قاف جرد اللو قالا أبكسان سجودا نت جسني قرمو ساني ركاهنو كان نكي رسول ربي الرافود يني فاطمة دابر. الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها المسلمون والمسلمات، ويا أيها السامعون والسامعات، أحييكم بتحية أهل الإسلام في الإسلام وأهل الجنة في الجنة، وها هي أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوني كينيا كان كيسو في كان بكي كفاقو في كديهو ديرا في دوبرتين تقا في قدان ندعوت جرتنو رحمن ربي في نقار ربي إسين الرهاجراتو إسين الجنة. بودكناتي إن شاء الله نصيحة جبابدو توك يرو كينيا كان أول الجسه كيستو نصيحة للشباب جدا دامسي كينيا دامسا درجة مسلمات دامم درجة مسلمات دامم كان الرديبنا جتشود أبوليوان إن شاء الله تعالى قرر كيسان قلبي تشوبسيتو نو أرجسا إسنين جنة. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم آياته: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. جئ أغرتني ربي قدان ولتكن منكم حتاتو إسنر أمة نموني غرين والوامتو يدعون إلى الخير كان خيريت غير خيريت وامنوا حاتانو جئ ربي قدان حاتاتو غرين خيريت وامتو حاتاتو إن شاء الله isinis waamama khayritti waamame milkaahu akka rabbi sin godhu nutis immoo garee waamaa ta'a rabbiin jedhe sana taane akka waliin mulkoofnu guyyaa akhiraa biyya duniyaattis akka waliin milkoofnu barbaanneeti. Erga ayata rabbi guddaa kanarraa munaasabaa godhanne rasuuli rabbi sallallahu alayhi wasallama akka jedhan: نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها وعداها كما سمعها جدا. ربها إبسو فولا نما نرى جتشتك وهيد أغهي تامسا أنا الراد أغهي أبوليس أوفي مسلمة بيا لفار جراتا نوف دبرس أكا أغهي أبتي هبتين دبرس ربي فولا ساها إبسو جدا إن شاء الله. بوليوان نصيحان نتي ولي يادوف ديمنو biyyi keenya kun biyyi duniyaa biyya ergisaati, biyya nagadaati. Yeroo dheeraaf irran turu silas yeroo dheeraa irran jiraanne yeroo dhiyoodha dhufuun kan keenyas yoo jabaatte umriin kan keenya ka waggaa 60 fi 70 80 40 25 30 kanuma yedduutti godaanna biyya kana gadhiifne. Naadiri ka dhibbaa fi dhibbaa olii muraasa jechuudha. Waan lakkoofsa hammana abalu taa'e jennaan ajaa'ibamuudha. Irra goddeessi isaa akkuma rasuulli nuu jedhan umriin umma kooti waggaa 63 gaalibni umrii ummata kooti guddeessi umrii ummata kooti akkana jedhan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Egaa erga umriin keenya gabaabduudha taate, erga biyyi kun biyya ergisaati nuuf taate, erga lafti kun lafa nagadaati taate, lafa nagadaa gabaa yoo dhaqe namni waan dhaqeef nagada, waan baheef bitata, waan hawwetti gahuu barbaada, mana isaatti galuudhaaf haala mijeeffata. Manni keenya haqiiqaa isa nu asirratti ijaaraa jirru kanaa miti. Sanu fooqiidha jennee viillaadha jennee ijaaraa jirru miti. Qabeenyi keenya haqiiqaa isa nuti matoora jennee makiinaadha jennee maarree addaati jennee asitti kuufataa jirru kanaa miti. Manni keenya haqiiqaa akhiraadha. Kanaafuu waan ijaarratan akhiraatti, waan qopheeffatan, waan horatan akhiraadhaaf akka namaa ta'u. Akka Zayd ibn Amri jedhu umriin isaa shabaaba. Kanaa wajjin bulchiisa biyyaati. Biyya Kuufaa bulcha. Zayd ibn Amri namni jedhamu kun Umar bin Khattaabtu biyya sana kaa'e. Daawwataan Madiinarraa ka'ee Umar bin Khattaab bira biyya Zaydin jirummaa dhaqee jennaan gaafa dhaqu
quraana qara'aatii bakka quraana qara'u irratti rafe. Umriin isaa dargaggeessa. Akkuma yeroo keenya bashannanuun, baxaraanuun, bakka addaa ooluun silaa isaaf danda'ama. Bulchiisa biyyaati. Qabeenya mana jaarrateen qabu ture. Makiinaa addaa horatee, viillaa addaa jaarratee hin qabu ture. Garuu kanaa wajjiniin hoogganaa ummata muslimaa biyya sanaati. Jennaan keessummaan daawwannaadhaaf dhaqanii yaa Zayd ilma Amri jedhanii. Maali hin rakkatte moo qabeenya dhibe moo? Atoo amiira mu'minaati wajjin biyya bulchuutti jirtaa saxasi kaahee yoo rakkatte ta'e isatti sii himnaa baytal maalii irraa qabeenya baankii muslimaa irraa qooda siifa baasuu jedhaniin. Jennaan lakki jedhe. Ani umriin kiyya shabaaba dargaggeessaa jedhe. Hojjetachuudhaaf sunnan qabaa jedhe. Garuu biyya kana keessaa keessummummaan dhufee jedhe. Biyyatti galuudhaa ka'aa rugafoo wayii qabna jedhe. Biyya galuu dhaquudhaa ka'aa jiru. Qabeenya hedduu qabna jedhe. Anis haati manaa kootiitis. Qabeenya qabnu kana gafoo sanatti guurranne, biyya sanatti guurranne. Akka gaafa mana keenyatti galuudhaa kaane ba'aan nutti hin alfaanne, qodaan nu jalaan harcaane, asii deemnee kaane deebinee hin gaabbine, kanaaf qodaa keenya biyya sanatti guurranne jedhe. Akkana jechuun maali laata? Maal irraa fahamtu? Yaa qeerroo keenya maal irraa hubattu? Maal irraa isinitti dhagahama? Gafoo eessaati laata? Tarii barahaa wayitti dhaqee bakka warshaa addaatti dhaaban wayitti qodaachitti guuree laata biyya duniyaarraa? Laa wallah. Akhiraadhaaf achi keewwanne jechuusaati. Qabriidhaaf qopheeffanne jechuusaati. Jannata rabbii bitachuudhaaf dabarfanne jechuusaati. Umrii isaarraa wanni inni ta'aabee fi akhiraadhaaf qopheessuuf. Kanaafuu obboleewwan akhiraa yeroon marhalatu shabaab marhalatun samiinatun samiina. Tarkaanfiin yoraa yookaan yeroon dargaggummaa yeroo qaalii, yeroo hawwituu, yeroo gabbattuu, yeroo akka taphitti hin argatamne. Darbitee jennaan yoo gaabban as namaan deebitu. As namaan deebitu. Akkuma jaarsi Arabaa tokko mammaakee wayyaa dargaggummaa baran sii wajjin ture. Ati naan utaaltu. Ati naan argitu. Ati naan dhaggeeffattu. Ati naan yaaddee bakka feete naan geessu. Na dhiiftee na bira dabarfannaan osoo as naa deebite waan dullumni natti godhe silaa sittin odeessaa jedhe. Waan dullumni natti godhe silaa siifin himaa jedhe. Kanaafuu yeroon dargaggummaa yeroo qaaliidha. Shari'aan Islaamaatis dargaggoo kanatti haajamu. Nafsiyyaan fedhii lubbuutis dargaggoo kanatti haajamu. Jireenyi addunyaatis dargaggootti haajamu. Dargaggootti haajamu. Bulchiifni yeroo biyyattiitis dargaggoo kanatti haajamu. Maaliif dargaggoo kanatu hamilee qaba. Humna qaba. Humna qaba. Deemee itti gahuu danda'a. Waamee dhageessisuu danda'a. Waan itti hirmaatee cabsuudhaa fi baachuu ni danda'a. Rasuula Rabbii biratti alayhi salaatu wassalaam gaafa rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam diinii Rabbii ol qabuudhaaf ol ka'anii mariyyuu wahii dhiheeffatan. Mariyyuu wahii dhiheeffatan. Sa'd ibn Mu'aaz namni jedhamu dargaggoodha. Nama umriin isaa waggaa 30 wahii yookaan 20 wahii keessa jiru. Maal jedheen yaa Rasuulallah jedhe. Akka waan nu warra ansaaraa dargaggoo ansaaraa kana nurraa waa feeta nurraa waa barbaada na bira dhaabbata nu barbaada nutti fakkaata. Nuti siiniin jennu akka banii Israa'ilaan Muusaadhaan jette atiif Rabbiin keessan dhaqaa xalaataan lolaa cabsaa nuti hedduma kana teenya akka jedhan siiniin jennu wallahi yaa Rasuulallah. Nuti yoo ati bahrii kana seenaati diinii Rabbiitti ittiin nasaramaa yooti jette sirraan hafnu bahrii kanatti seenna jedhan Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Maaliif of qopheessaa jiru? Aduwwii fuulduree dhaabbanneet Rasuula Rabbii gammachiifnee
irree isaanii taanee hamilee isaanii taanee diinii rabbiitiif diinii rabbii bal'isuudhaaf of qopheessinaa wareegama lubbuu keenyaa kenninaa jedhanii rasuula rabbiitiin sibiraan hafnu yaa rasuula rabbii jedhan alayhi salaatu wassalaam. Ma'aashara shabaab wa shaabbaat, yaa jamaa dargaggoo fi dargaggeettiidha. Antum fi saa'ati uxla, isin yeroo iraftii keessa jirtu yeroo ammaa kana. Maadhaa taf'aluuna al'aan, amma kana maal hojjechuutti jirtu meeme? Maaltu sin eeggataara? Maal hojjetaa jirtu? Bakka kam jirtu? Akka kamitti jirtu? Silaa maal ta'uutu boriif isinii gaariidha? Har'ammoo isin eddee kam jirtu? Bakka kamitti argamaa jirtu? Akka kamitti argamaa jirtu? Eenyuu wajjin argamaa jirtu? Barmoota barsiisaan isin gadhiiseera. Gara maatii galtaneettu. Iraftii qabdu. Garuu nafsiyyaan bakka naman teessisu. Ka ergasii quwannaatu mataa isin qabatee jira. Barumsa barsiisaan kennetuyyuu mataa isin qabatee jira. Amma garuu mataan gadhiisaa jira. Qaayidaa namaa kana wamarra kaahan hojjeta yookaan duwwaan taa'u waa balleessa malee. Yoo waan gaaromurra kaahanii gaarii hojjeteetuma biyyattis milkeessee ofiifis milkaaha. Biyyattii tolchee ofiifis tola. Yoo gadhiifame garuu xalaata danuu qaba waan ta'eef, shayxaanni xalaata isaati waan ta'eef, nafsiyyaan xalaata isaati waan ta'eef, quranaa asuu igooddinyaan hamaan gara malletti nama waamu, mana mallee nama geessu, hojiin mallee nama hojjechiisu, yaadan mallee nama yaachisu, namaan ciisu namaan taa'u. Isumatu hojiidha satti fakkaata. Waan kana ta'eef yeroo duwwaa jirtan kana keessatti a'indakum kitaabullah, quraani rabbii isin bira jira. hal taqra'uuna kitaaballah, kitaaba rabbii qara'uu jirtu. hal tudaarisuuna sunnata rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, sunna rasuula rabbii qo'achuutti jirtu, barachuutti jirtu, wal barsiisuutti jirtu. hal tudaarisuuna hayaata rasuul wa hayaata sahaaba wa hayaata al-islaam, barachuutti jirtu hayaata akkaataa ergamaan itti jiraatan, bakka isaan jiraatan akka isaan itti jiraatan, maaliif akka isaan jiraatan waa qo'ataa jirtu. Yeroo keessan kana keessa rasuulatti hidhataa jirtu, jara rasuulli jedhe sanaa wajjin ta'aa jirtu. Nasaaranii shabaabuhaa wa khazalanii shuyuukuhaa jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Warra Makkaa keessatti kan na tumse, kan na bira dhaabbate, kan irree naa ta'e, kan injifannoo na gonfachiise dargaggoota jedhe, qeerroowwan jedhe rasuulli rabbi sallallahu alayhi wasallam. Islaamummaan ga'ee guddaa isinii kenneera. Bakka guddaa isinii qaba. Bakka guddaa isinii qaba. Badhaasa guddaa isinii qabas immoo kamaa qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wasallama, akka rasuulli rabbii jedhan, sab'atu yudhilluhumullahu fi dhillih yawma laa dhilla illaa dhilluh. Nama torba rabbi qabbana arshii isaan dhaabaa jedhan. Famin dhimni dhaalika, nama torban sana keessatti washaabun nasha'a fi cibaadatillahi ta'ala, dargaggoo jiraatan, guddatan, kunuunfaman maal keessatti? Cibaadaa rabbii keessatti, kitaaba rabbii barachuu keessatti, sunna rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam barachuu keessatti, hayaata islaamummaa barachuu keessatti, awqaata al-khamsaa eeggachuu irratti, salaata al-jama'aa masjidatti deemuu irratti, da'awaa daa'iin godhu dhaggeeffatanii warra fayyadamuu irratti warra jiraatanii dargaggummaa isaanii kanaan dabarsan. Jara kana qabbana arshii gaafa aduun gad dhihaatu danfi nama nyaatu qabbana arshii rabbiin isaan dhaabaa jedhan. Kanaafuu dargaggoon kaleessa dammaqanii hubatanii rasuula rabbiitti hidhatanii alayhi salaatu wassalaam, rasuula rabbiitiif caaroo gad dhaabbate, mogolee isaanii cimsu ta'anii damee dagaage godhataa islaamummaadhaa fidu ta'anii rasuula rabbii gammachiisanii alayhi salaatu wassalaam yeroo isaanii dabarsan. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardaa, ka seenaasaa haasa'amee guyyaa meeqatti dhumne aalimni duniyaadhaa afaan beekuun haasa'aa jiru
nama waggaa 14 gaafa rasuula bira dhaabbachuu jammaru gaafa islaamummaadhaaf hojjechuu jammaru gaafa wariigama qaalii aarsaa jabaa islaamummaadhaaf gumaachuu gaafa jammaru nama waggaa 14ti. Uthman bin Affan radiyallahu anhu wa ardaah addunyaan guutuun waa'ee qabeenyaatiinis waa'ee iimaanaatiinis maqaa isaa haasa'u gaafa rasuul amiin bira alayhi salaatu wassalaam ifa islaamummaa argee daandii islaamummaa irra bu'ee gabaa islaamaa dhaabatee nagada akhiraa gaafa nagaduudhaaf rasuul amiinitti hidhatee ka'u alayhi salaatu wassalaam hidhachuudhaaf ka'u nama waggaa 20ti. yaa shabaabana isma'u yaa shabaabana dhaggeeffadhaa hadaraa yaa dargaggoo keenya yoo dhuguma milkaahuu akhiraa barbaaddan taatan umriin keessan bilaasha dhumtu nu hawwisiiftiim nu inaafsiftiim maaliif gabaa kaleessa jarri milkaa'ee dhaabate sanaa dhiqqoo dhabamtanii jechuudhaaf isiniif saassannaam karaa jarri sun bahe baatanii maqaa jarri sun waamamtanii biyya keessaniif bareechitanii yeroo keessanitti tolchitanii umrii keessanitti fayyadamtanii seenaa gaarii galmeessitanii dhala dhufu waa agarsiiftanii ashaaraa wahii lafa keessanii jechuu keessan isinirraa hawwina kana isinirraa barbaanna yaa dargaggeettii muslimaa yaa dargaggoo muslimaa dhagaye yaa shaabbaat yaa dargaggeettii muslimaa Aishaa bint as-Siddiq intala Abaa Bakr as-Siddiq زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا منا رسول ربي أمهات المؤمنين هذا مؤمن توتا صندوق حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم صندوقة حديث رسول الله ساتني مغازنا حديث رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان حفظي متى سرا حديث إرقام ربي را حديثكم لما في دقدمي وه كان هاسوفت عمري سي أرقمي غاف رسول التيرمتو جولي وقا سقليت غاف رسول الرا آخرا ديمو جولي وقا كرا سديديت سينا سنقل ميسي تيفي أشارا سلفا كيسيفي وان بي يرها سا عالم نقوتون يرها سا رومي مال أرقاجرت ماليات دا مالي التصف دا ميمي أتو هممت تلجود أفيادا قبدا فاطمة انت اللي رسول ربي عليه الصلاة والسلام ألو تسير كافته هنگا هيرو مسيد أكسير رسول ربي برابطي عليه الصلاة والسلام غاف رسول ربي الرا جديران رورون مشركوتا مكة غافا الرابط غاف جرد اللو قالا أبكسان سجودا نت جساني قرموساني الركاهنو kan naqee rasuula rabbii irraa fuudhe eenyunni Faaximaa dabar achi jirtaa yaa shaabbaatii muslimaa ammamitti sarbiisii zinaa keessatti argamtaati amma yoomitti fiilmii zinaatii wajjin jiraattaati amma yoomitti shaari'a karaa guddaarra hidhii diimeeffatanii mataa koskosoo daggala huuba fuudhanii as keessa keewwatanii maastikaa afaan keewwatanii lafa kanarra jiraatanii umrii ofii balleessuun jiruu seetiyaati milkii seetiyaati jannata nama geessa seetee yaa obboleettii muslimaa hadaraa wagguun akkana jedhu afaan cabuufi si arrabsuufi miti bar tarii biyyi kun maalitti jira jettee ilaaltaa laata jechuudhaafi akki jedhamu kun dhugaadha moo soba jettee ilaaltaa jechuudhaafi tarii kanaan naa dammaqxaa laata as deebituu laata nu eessa jirra maaliif jirra hamma yoomitti jiraanna maaliif jiraataa jirra maaltu nu eeggataa jira maal lafa keenyee deemaa jirra maalitti dhaqaa jirra akhiraatti waan jedhu adaraame of yaadadha yaa shabaaba muslimaa wanni isinirraa eeggatu akkan isiniin jedhu yeroo keessan iraftittii keessanii intinaa lafa jalatti hin balleessin qabbana jalatti marga jalatti bakka faarkii qofatti hin balleessin kitaaba rabbii qo'adhu
كلهم برت اللفاكاسي برد كم برت معنا سادة بلد حديث رسول ربي تدبلد عليه الصلاة والسلام علماء إسلامات تديم أكما جري رسول ربي تديم الرسول ربي تدتن آتي ستداد إسلام ما للرائع إمام النووي عليه رحمة الله كالرياض الصالحين تلش عالمني الدنيا قوتهم مزيني الدنيا قوتهم قرأ آجر حتى مكاسا كاسي رحمة التبو ساجر جولي وقا نما وقا صدومي وهي تبر عمري شبابا كيس جر عمري شباب ما كيس جر يجول كنافو هدرا إرفتي كيسن بلاشا أوف جلان قديناتي يرو إرفتي قبدن كنا برموتا الدنيا إرقاد أبدن يجرات تاني برموتا ديني مو اتدبلت دا ماليف نتسين هوت تجرام جماعة برموتا علمي يو براني كبانو برموتا إدلي يو كا برموتا يرو وبراد أفو كينيا في isin hawwutti jirram warri hadda namni barumsa lama qabu akka allaatti qochoollan siilamaan fayyaa jirtuuti qochoon siilamaan fayyaa barriftee muka feete irra bu'uu dandeessi bakka feete gahuu dandeessi namni barumsa gama tokko qofa qabu immoo akka allaatti qochoon tokkotti cabee tokko fayyaati barrisuu dandeessi laata namni barumsa tasaayyuu hin qabne immoo akka allaatti qochoon lamaan irraa baheeti adalli nyaachuu malee wanti siyaaf hin jiru. Irbaata adurree irbaata waroo ta'uusiiti. Kana malee wanti irraa hin jiru. Ka barattee barumsaan galma gahaan jirre maatiin kee sitti laffa'uu nafne barsiisaan sitti laffa'uu nafne hundisaa gaafa manaa yaa'u kan akka Dooktor Kaamilaati kitaaba hattamtee baafte Dooktor Kaamilaati dubartii dabar yeroo keenya ammaa keessa maaliif lakkoofsa taate? Maaliif lakkoofsa taate? Eessa jirta yaa obboleettii muslimaa? Eessa jirra yaa obboleessa muslimaa? Hadaraa iraftii keessan wanni isin dabarsuu qabdanu masjiida rabbiitti deemaa kitaaba rabbii baradhaa seenaa islaamummaa dubbisaa seenaa islaamaa seenaa rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam seenaa hayaatu sahaaba seenaa sahaabota dubbisaa masjiida rabbiitti deemaa umrii keessan bilaashin fixinaatee warra biyyaafis hojjetu ofiifis hojjetu ashaaraa wahii lafa kaahu galaa wahii achi keewwatu awwalaa fi akhiira nama tolu duniyaaf akhiraa nama tolu ta'a jechuun dhaamsa kan koo isinii dabarsaa nama waan dhagaheen fayyadamu rabbi nu haa godhu nama yeroo isaa keessaa diiniin isan haddamamu rabbi nu haa godhu warra fuulduratti deemu wal dhagahee waliin ce'u rabbi nu haa taayisu warra dammaqee harka wal qabatee waliin diinii rabbiis baratee biyya ofiitiifis hojjetee umrii ofii keessa seenaa gaarii lafa kaa'ee ashaaraa wahii dhaloota dhufuufis lafa kaa'ee fuuldurattis galaa wahii qopheeffatee mana wahii ijaarratee abdii wahiitti nama dhaqu rabbi nu haa taayisu warra dagamee umriin isaanii bilaasha dhume ta'uura rabbi najaa nu haa baasu ani kanuman dhaamsa isinii dabarsaa هذا وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وإلى لقاء آخر أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته